ልይዝላችሁ Agarsiisi. ስለማልገባ። Sii qaba? Sirriitti qaba. Qaba. አስጀምራል እንዴ? Ya Allah. Hai. ያቺ ምንድን ነው? Only birra goone isaa? Namni maaf hin galu isaa? Waraabessa Harar. Harar jirra, Hararii. Raafti san bilbilii mee bannaat maal? Kaka. Maqaa isaanii yaa'e. Ililli. Ililli ilaal. Ay, waraabessa. Waraabessadha kuni Hararittidha. Haayinaa Tiriit jedhama. Akkuma argitanii ilaaluu jira sinnee kunoo. Caaltuu, kun caaltuudha waraabessi kun. Gammada taa'e. Gammada ta'e, gammada gammee ta'e. Dugda isaarra yaabsise ishee. Gammee gammeedha kuni. Dugda yaabsise. Sodaateera. Dugda isaarra yaabsise. Waraabessadha maalidha jechaadha. Waraabessa Harar Haayinaa Tiriitiidha. Harar jechuun egaa nama qofa miti, waraabessa illee akka kanaan firoomfatanii jiraatu. Jaalala biyya jaalalaati yeroo jennu akkasumaan miti jechuudha. Gammadaa olaanaa. Gammada harkarraa sun qaba. Saggorra baasi, saggorra. Falmattuu. Ayyaantuu. Ayyaansa. Maqaa qabu. Isaarra yaabsise mee? Kun immoo nyaata. Gammadaa waraabessa bira geessee jira. Harka kee achi laaddu, gammada. Gammada. Gammadaa jira. Akkas jechuun hin danda'amu. Waraabessi maqaa gammadaa ni jira. Akkanan godhee. Maqaa gammadaa jiru. Natti dhufe. Wayi. Abbaa kee akkam. Suuta jedha. Suute. Suute. Akkasi gammada. Amma wayyaa agarsiisa. Harar jirra. Biyya jaalalaa, biyya bineensa illee leenjisa. Gambe. Afaan sirraa fuudhe. Kottu, kottu, ona qabi. Eegala. Eega akka sirriitti qabi. Itti kan gammee. Laayividha. Kam jirtu? Umar, deem bira dhaqi. Naafi adii morma irraa fuudhee otoo deeme gaarii. Kottu. Afaan ni beekaa barra. Daraartuu. Daraartuu, kottu fudhadhu. Zabidaa shaashaas keessa hin jirtu? Zabidaa shaashaan hin jiru maqaan. Waraabessi maqaa naafi adii qabu hin jiru. Hin jiru. Mi'a naaf. Dugdarra bahuun dhiisanii isa? Dugdarra baasi, naafi adii. Hin dhufne. Akkasii isa? Gosa qabanii? Har'a chiikii isaa bira deeme. Har'a warra cawaa dhufe. Warra cawaa cawaa. Qubna gara warra beekan jechuudha. Abo. Waraabessadha. Harar jechuun biyya jaalalaati. Meetiin? Biyya jaalalaa yeroo jennu akkasuma miti. Meetiin jiru? Jaalala qofa miti, biyya nama isaa miti, waraabessi isaa namatti hin buune. Yeah. Shamattar. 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 Maqaa isaanii malee fudhatanii? Shamattar maqaa isaati. Nama meeqatu ilaalu? Oo. Waliin biraan fudhatanii. Kanuma yaaman. Takkaabota. Daraartuu yaami. Mee daraartuun bareedduu wayitii daraartuun. Daroo. In dhufte kunu. Zabida. Zabidaa. Zabidaa shaashaa. Oo. Zabida Shaashaa. Suuraa. Suuraan. Tokko nama tokkoof shaashaa. Sodaate. Tokkoof shaashaa. Garee. Sodaate. Waraabessa tokkoof immoo zabiidaa baasii. Meetiin hin dhufte. Sodaatiin waan tokko nama godhan garee. Kottu ta'a. Maal taati asitti waraabamte? Eh? Forroqee? Dorrobee maqaa isheeti? Qallaal dorrobeedha kun maqaa ishee. Kottu beetisha. አንድ ሰው ከገመዳ ጋር ሂጂ። Kottu. አንድ ሰው ነይ አንቺ። Kottu. Meeti seen. Deemi. Deemi deemi. Sodaatiin. Oo deemi. አዎ record irratti Sodaatteetti meetiin. Taa'i taa'i. Taa'i kaa. Taa'i taa'i. Maal inni ni jiraan? Taa'i. Muka qabi. Kophaa kee taa'i naaf yaadi. Maa sodaata akkanatti? Zabida Shaashaa. ወይ ያ ረቢ። Zibida shaashaa. Sodaattee gaazexaa. Yoggaa itti ilaala asii gadarratti. Sa'aatii obboon. Waraabessa warri kun. Kun maqaan eenyu kun? Maqaan eenyu? Daraartu Daraartu muka wajjin. Maal? Maal Zabida? ኩራቴ በርከነ እንጨቱን የወሰደው። Yaa fudhatu kaa. Kaasuudha. Isu anni inni seenaa. አደራ ግን መቃ Ibsaatti qaba. Maal inni fuukee yoo? Gaafa biraa ጊዜ ነው ዘቢዳ ሻሻ አድርጉ። Maqaa moggaa uume. Maqaa Maquma jiru malee maqaa haaraan ittiin bahu bar. Keessatti kaasi. Maal hedduun argamu barkee. Samiilaal. ሰሚላን። Sii qabee jira. Maqaa isaanii beeku beektaa? Maqaa isaanii illee beeku akkuma argitanii. Hin argamu bar suuraan kee. Eewa seen. Esh. Akkuma argitanii waraabessoonni hundi isaanii maqaa qabu. Magaalaa Harar, magaalaa biyya jaalalaa, biyya kunoo Zabiidaati immoo ifaa kana. Laayitii qabda. Haayinaamaan. Deemuu fi gamme. Kottu wajjin nyaachisi. Kota taa wajjin nyaachisi. Hin sodaatin meeti. Wajjin nyaachisi. No. Ilaa sodaatteetti meetiin. Taa. Hin sodaatin, hin sodaatin. Si tokkorra taa'i kaa. Kun akkanatti nama laalu laala. Abeet abeet abeet. Dhufe. Nam yaada raasuu ይፈራል። Hin sodaadda. Ayyo qabe. Gamme kenniifi. Gamme. Gamme. Afaaniin kenniif gamme. Tokkonnoo afaani anas seena kaa. Gali gaa kottu meeti. Argitanii achitti qabe beesti. Meeshaa godhimee jenna. Akkuma argitan baay'ee lakkoofsan qabanii baay'eedha waraabessuun. Itti qabee gamme. Zabiidha. Harar biyya jaalalaa. Ayyo. Irra deebina rakkoo hin jiru. Irra deebina. Nan kenna. Dhiifama. Gammada maal? Hin bade suuraan hin malle. Maal kaasaa jirti? Hin ifne? Ni bade. Akkam? Sanuma laayikii qabu. Laayitiin qabu. Kun immoo gammi dugda si yaabbate. Dugda si yaabbate. Sodaate. Duddaan na yaabin. Haa duuba maal gaa? Hoggaa. Caaltu. Wayyoo. Eenyu kenne nama? Caaltu daraartuudhaaf kennu. Daroo. Daroo bareedu. Shirjee haa duuba hoo? Naaga'oo. Eenyu kennu? Kanamaatti kenna. Garraamiidha. Suutee suuteen kun immoo gaariidha. Suuteen asii deemuu didee. Suutee. Suuteen kun gaadhimaa kiyyaa. Kaadhimaa keetii. Suuteen gaadhimaa kiyyaa. Amma kaasi yaa kun. Kottu simiti simiti ba. Itti kenne bakka. Dubbiin nutti hin Gabe barbaadin. dubbii nutti hin barbaachisi. Mataatti ol sifa. Nu biraa namni nu hafe ni jira. Akkuma argitanii as jirra Hararri. Nama 1700 ilaaluu jira beekte. Guyyaa tokko suutee wajjin akka waan takka takka gootanii mee aftan abdii guddaan qaba. Suutee hedduu jaaladheetiin jira. Suutee irraa jaalatti na qabde. Zabiidaa Shaashaa. Har'a waraabessoota ilaalu jirra ture miti. Akka maal jettamee waa'ee waraabessa kana? Hedduu naamusa qabanii hundinuu maqaan isaanii yaamamu malee hin fudhatanii. Sanii jecha ilmi namaa immoo kanarraa waa hedduu barataa beeka. Naamusa qabaachuu qaba jechuudha. Suuteen kun immoo ijarra na beeka. Kottu mee yaada kennaa, gamme kottu gammada. Mee Harariin dhuftee Hararii akkamitti argite? Harariin taa'een argee. Taa'ee jira Hararii. Biyya jaalalaatti yogguu jedhani jaalala namaa qofa otoo hin ta'in jaalala waraabessaa hunda arginee jirra. Waraabessi kunoo nama hin tuqu. Kunoo waraabessa gidduu Akkuma argitan, dhaabbannee kunoo, jirra. Akkuma dhalaan ballee kunoo. argitan kana. Liveiin wajjin galaaru. Nama hin tuqu, namatti hin bu'u, maqaa qabaa. Silaa waraabessa namni dheessee biraa deema. Hai. Saroota wajjiniin kunoo walumaan Saree wajjin jiraatu. oolu laala. Itti Waliin miidhame. tuqanii waraabessi Saree argaa jirtu mi? Saree walii walitti hin bu'an. Yaa. Ammas ni babbareeda. Ni babbareedan immoo akka waraabessa kaanii. Zabiidaan takka jaallattee jirti. Suutee jaama maqaan isaa Caaltuunis ni jirti. Eenyu isaa ammas nami bira. Daraartu hin jirtu. Daraartu. Sanii jechi Daraartuun faan naaf miizee naaf tahanii. Suutee wajjii akkanatti addaan baanu ta'u. Kottu yaada Kottu mee. sii kenna. Yaa ogaa hin beektu, biyya namni nama akka isaatii akka bineensaatti barbaadee jibbee ajjeesaa jiru keessa jiraataa jirra. Haa ta'u malee garuu bineensonni warri nuti tuffannu, warra sammuu yaaduu hin qaban jennee nuti iyyuu ajjeesuuf barbaannu, akka fira isaaniitti nutti siqanii nurraa ilaalan. Fudhatanii gizee nuti ilaallu dhaabatanii nu ilaalanii, saree hin tuqanii, nama hin tuqanii, tasgabbii qabu. Kun ulfaanti. Kun maal agarsiisa? Uumamni kamiyyuu jaalala ni fedha, kabaja ni fedha, waliif yaaduu ni barbaada. Barachuu qabnan jedha. Thank you so all. Kabiraa immoo ani Yaada qabdaa wara bro. Bro, yaada qabdaa? Kun Caaltuudha moo? Caaltu, yaada qabdaa? Kottu mee, kottu kottu. Ay, kunoo dubbachaara. Galatoomaa isin dhagaa nutti darbachuufi. Nan badee, nan badee, nan badee. Yaada qabdaa suute? Yaada hin qabu. Galatoomaa isin jechaa jira. Kanaafi kottu, eenyu kan yaada laan? Ani si. Eshi. Okay, ani oolmaa keenya kan dilbataarraa eebba Dr. kitaaba Dr. Nafiyaad Faaya Fayyaa jedhuun jalqabne. Guyyaan guyyaa bareedaa ture. Galgala kana immoo haala kanaatiin dabarsaa jirra. Naa nuti toleera. Guyyaan guyyaa baay'ee gaarii ture. Galatooma jechuun barbaada. Eshi. Kunoo laala egaa. Deemanii? Inni nyaachuutti jira. Kottu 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 kottu. Hawaasa fakkaatan bannaati. Nyaachuu jira anti waraabessu mana dhugaa waaqa. Hambadee hambadee akkan caccabsu laal. Hambadee hambadee. Bila abbaate. Nyaadhu nyaadhu abbaa koo. Harar biyya jaalalaati, biyya nagaati kan jennu kanaaf yoo. Akkas naannessi. Natti qabi naan immoo hoo kottu. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa? Akkuma beektan biyya jaalalaa kan taate biyya keenya, actually biyya kooti, asuman jiraadhaani. Uummata jaalala na barsiise, uummata kana wajjin jirra. Galagalchuu akkasumas biyyi kuni akkuma beektanii waraabessa nama miti, waraabessa illee leenjisee akkasiin jiraata. Bira jirra, kun walumaa wajjin jirra. Akkam jirtu, fayyaa keessanii, naguma? Kanaaf biyya jaalalaatti kan jennu sababa qabna. Yerootti namni nama waliin jiraachuu irratti namni wal nyaatu kanatti uummanni kun bineensa illee fira godhatee jiraata jechuudha. Kanaaf akkuma beekamu akkuma argaa jirtanidha. Wajjin loolaa wajjin taphachuu jira. Kanaaf galatoomaas ni jenna waan akkasii. Konkolaa. Adeemnu haa? Galatoomaa waan nu hordoftaniif.